Bulchiinsi magaalaa Finfinnee miseensota poolisii magaalichaa fi qaamolee nageenyaa raawwii gaarii galmeessisaniif beekamtii fi badhaasa kenneera. Saganticha irratti kan argaman kantiibaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee Itoophiyaan cimtee har'a gahuu kan dandeesse ijoollee lubbuu isaanii utuu hin mararsiifatin aarsaa kaffalan waan qabduufidha jedhan. Itoophiyaa cantaa zaarii laayi madrasa chaalachuu. Itoophiyaan cimtee har'a gahuu kan dandeesseef ijoollee lubbuu isaanii utuu hin mararsiifatin gootota yeroo hunda aarsaa kaffalaniif waan qabduufidha. Har'as gootonni ijoollee ishee baay'een waraana irratti banameef aarsaa lubbuu kaffalaa jiru. Haga har'aatti aarsaa lubbuu kaffalaa kan turanii fi har'as kaffalaa kan jiran miseensota gootota raayyaa ittisa biyyaatiif akkasumas humnoota nageenyaa hundaaf irra deddeebinee kabaja laachuu fi waan nurra jiruuf hundi keessanuu kabaja akkanaa laattaniif isin hin gaafadha. Poolisiin uummata keessaa kan bahe uummata kan tajaajilu ijoollee uummataati kan jedhan kantiibaa Adaanech bulchiinsi magaalaa Finfinnee humna poolisii guddina magaalatti waliin deemuu danda'u ijaaraa jiraachuu dubbataniiru. Yaaddis Ababaa katamaa astadaadar. Xankaarraa poolis haayilan bamagambaatti. Bulchiinsi magaalaa Finfinnee humna poolisii cimaa ijaaruun keessumaa guddinaa fi jijjiirama magaalittii waliin kan deemuu danda'anii fi miira uummatummaa kan qaban gama ijaaruutiin adeemsa dheeraa deemeera. Keessumaa humni poolisii keenya karaa ammayyaan tajaajila kennuu akka danda'uuf teeknoolojii ammayyeessuun galteewwan barbaachisoo guutuu fi yeroo adda addaatti qaqqabummaan isaa fooyya'aa deemuu akka danda'uuf miseensota poolisii haaraaf illee leenjisuun kanneen hojii irra jiran naamusa akkaataa kenniinsa tajaajila isaanii magaalittii madaalu kan danda'u akka ta'aniif leenjiiwwan haaraa kennuuf humnoota poolisii keenya cimsuu irratti argamna. Humni poolisii magaalichaa keessumaa jijjiirama as gama karoora humnoota magaalaa Finfinnee giddugala jeequmsaa taasisuuf socho'an fashaleessuutiin hojiin humnoota nageenyaa waliin qindaa'uun hojjete boonsaa ta'uu kan himan kantiibaa Adaanech beekamtii fi badhaasi kun ni malaafi jedhan. Itoophiyaan lamaa faraaras aqqadaa'unnaa allamamu. Humnoota Itoophiyaa diiguuf karoorsanii diinota keenya waliin qindoominaan hojjechuun waraana banan kasaaraa fi kufaatii adda waraanaa irratti isaan irra ga'e deebi'anii immoo magaalaa Finfinnee jiddugala jeequmsa taasisuuf tattaafatan bifa kamiinuu milkaa'uu akka hin dandeenye irra deddeebiin humna poolisii mirkaneessedha. Humni nageenyaa keenya dandeettiinis qindoominaan hojjechuu irrattis gochaan agarsiisaa waan jiruuf beekamtiin kun ni malaaf. Hojiin miseensonni poolisii hawaasaa waliin qindoominaan hojjetan fuuldurattis cimee itti fufuu akka qabu kantiibaa Adaanech kaasaniiru. Humni poolisii keenyaa nageenya kabachiisuu qofa osoo hin taane dhimmoota hawaasaa fi sosochii guddina dinagdee biyyaa keessatti hirmaachaa jira kan jedhan kantiibaa Adaanech duula ashaaraa magariisaa keessatti hojiin hojjetame yoomillee kan hin irraanfatamne ta'us eeraniiru. Poolisii haayilaachin bamaabaraawiim batalaayyu ikoonomaayi inqisqaaseewochim. Humni poolisii keenya sosochii hawaasummaa fi diinagdee magaala keenya keessatti taasifamu hunda keessatti hirmaachaa jira. Keessumaa sagantaa duula ashaaraa magariisaa irratti hojiin hojjetame yeroo hunda kan hin irraanfatamne dhalootaa dhalootattis kan darbudha. Hojii akkasii humni poolisii keenya cimsee kan itti fufu akka ta'u carraa kanaan hubachiisuun barbaada. Humni poolisii ammayyaa'aa dandeettiinis dabalaa hawaasa birattis fudhatama argachuun akka deemuuf hojiin riifoormii eegalame cimee itti fufuu akka qabu kantiibaa Adaanech dhaamaniiru. Humni poolisii keenya gara fuulduraattis ammayyaa'aa dandeettii isaas dabalaa naamusaanis uummata birattis kabajaa fi fudhatamummaa argachaa deemuu qaba waan ta'eef hojii riifoormii eegaltan cimee itti fufuu qaba.